qananii argitanii qananii mana ishii deemaarti. Misirroo mana ishii deemaarti. Misirroon mana ishii sagalgalaa deemaarti. Mana ishii deemaarti. Haati ishii kana maal jetti abbaan ishii maal maatiin ishii maal jedhu. Mucaa korratti naa darba jedhanii mucaan koo alamiin agarsiisti jedhanii ofii ishiifis alamiin agarree ofii ishiis umaan agarree deemaarti. Misirrooni mana ishii sagalgalaa deemaa jirti. Mana ishii barabaraa deemaarti. Deebitee dhuftu kana caala bakka namni kamiyyuu iddoo ishii dhaqa malee isheen hin dhuftu. Achitti deemnee ishee argina malee isheen achas hin deebitu bakka. Argitanii jireenya argitanii. Jireenya biyya lafaa amma argitee kan amma argine amma laaltee kan amma hin ilaalle amma jirteettee kan amma hin jirtu jedhamu. Misirrooni ajjabamtee deemaarti. Bakka isa dhumaa fi misirrooni deemaa jirti bakka mana ishii galgalaa deemaa. Baay'ee ulfaata dhugaa waaqa. Dhuguman jedha baay'ee tokko ulfaata. Baay'ee ulfaata. Nunillee nuni yeroo guyyaa tokko guyyaa lama fi ishee gadduu dandeenya. Yaa hammuma waa'een ishii odeeffamutti ishee gaddi. Hamma waa'een ishii irra keessa kana dubbatamutti hamma maqaan qananii fi suuraan qananii irra keessa kana deddeebi'utti kan gaddinuufis kan boonyus. Haati ishii fi abbaan ishii akkam ta'u keessattuu haati ishii akkam ta'u. Ijoollee ofii tokko barsiifatanii dadhabanii guddisanii barsiifatanii amma mucaan koo naageesseetti intalli koo naageesseetti ilmi koo naageheera bakka arrana galfachiisaa ebeluun jira ebeluun koo akkas gaheera sadarkaa kanarra gaheera jedhee yeroo maatiin tokko ijoollee isaa eeggachuu jalqabu abdachuu jalqabu guddifatee akkuma nama kamiyyuu dhala isaa namni hunduu barsiifatee ka'e yeroo ofii gara dadhabbiitti deemu dhala isaatu isa gargaara. Ijoolleen koo jiru jedha. Ijoolleen qaba barsiifadheera. Yeroo akkasitti ijoolleen namaa geessee gammachuu isaanii arganii barsiifatanii eebbisiifatanii heerumsiifatanii immoo waan tokko cilaanchillee tokko toon argin bu'aa tokko toon argin deessee toon argin immoo sadarkaa tokko irra mootoon argin tarkaanfii tokkollee toon tarkaanfatiin yeroo jalaa boqattu sanuu hin beekamneen akka hin beekamne wanti isaa hin baramneeni yeroo mucaa isaanii dhabanii so difficult heart break dhugaa waaqaa hin jala nama kamiifiyyuu hin ulfaata keessatti immoo haadha baay'ee ulfaata. Abbaadhaafis hin ulfaata garuu haati miirri haadha adda yeroo hundumaa taatee ta'u irratti haadholiin baay'ee garaa waan tokkoffaa garaa waan laafaniif lammaffaa immoo isaantu dahe akkamitti akka dahan iyyuu beeku akkamitti akka guddisan iyyuu beeku. Warri keenya baay'inaan maatiin keenya baadiyyaa ijoollee guddisuutti haadholiitu dadhaba. Kun beekamaadha akka waliigalaatti jechuudha. Amma teknooloojiin babal'annaani abbaanillee ijoollee kana kunuunsuu jalqabee irraa dhiquu magaala irratti abbaan ijoollee kana kunuunsaa irraa dhiqaa maal godha darbee abbaan malee dur haadholiin keenya parsantii 100 jechuudhaan kan hin dubbadhu haadhan nu guddise. Maaliif abbaani osoma jira garuu
ijoollee faana wanti inni ta'u rakkatu ijoollota faana irrakkatan isaan yoo dhukkubsatanii yoo maal ta'anii maal isaanii saalaa hojjechaa samanaa hojje garaatti baachuu da'u haadha dhugaa waaqa baay'een keessa ijoollee baadiyyaa yoo taatan kana ragaa ba'uu dandeessu. Kanaaf haadholiin kanaaf miirri isaanii adda isiniin jedha miirri isaanii yeroo waan tokko isaanitti dhufu baay'ee miidhamuu dhukkuba faarra bu'u haadholii baay'een naasuufaatiin dhukkubarra bu'u amma kan mucaa haadha qabbannee sana haadha ishii beektu haadha qabbannee suni erga qabbannee reefshii biyyatti galee haati suni inni dhukkubsatti aga ammaan fayyaan qabdu fayyaa bulteen beektu jechuudha akkasii haadholiin Yesus na maal jedhaa miti waaqayyo qofaan lubbuu ishee hamaaru lubbuu ishee illee haa qanansiisu baay'ee ulfaata. Kanaaf nuuni amma dhiisuu dandeenya gadda kana gaafa qabbanaa'u maatiin garuu warri garuu haati warri sirriitti waa ishii dhibaman garuu bara isaanii guutuu dhibamaa hafu gaddaa hafu dhugaa waaqa boqonnaa argatan maaliif seetu namni illee mucaa kanaatu dhabame waan ta'eef nama hundaarraa dhabamte baay'ee nama hundaatu isheedhaa quuqamaa argitan miti ebelu miti saba kana illee miti hundumaatu quuqamaa fi jira gaa bakka tokkotti waan biraasaa jiraatu sa'amman dubbannu kanaaf mucaa kanaa waan dhabanii fi madaansa baay'ee ulfaata madaansa baay'ee isaanitti ulfaata dandamachuun isaallee nuuni uumaa miti nuun amma suuraa ishee arginu guyyaa 4-5 booda cal jedhamna miidiyaan tasgabboofna dhiisanii kana hundumaa balaa kana ibidda kana mukan baatee deemu kan ittiin guggubatu warra haadha ishee abbaa obboleeyyan shobboleettii faashii kana uumaa jechuu hin dandeenyu waaqayyo gaa isaaniifis afuura isaan tasgabbeessu isaaniif haa kennu afuura isaan jajjabeessu isaaniif haa ergu uumaa gochuu hin danda'amu waaqayyo waan hundumayyuu hin danda'a waan ta'eef isatu hundumayyuu uume waan ta'eef jajjabina isaanii hawwina hundumaafuu jajjabina hawwina lubbuu ishii immoo haa boqachiisu dhugaa ishii immoo yeroo dhiyootti nu haa dhageessisu inni guddaan dhugaan ishii haa bahu dhugaan ishii haa bahu dhugaa waaqa akkam